Biltsiginnaan akka malee jibbamte. Nama tokko Rabbii yoo isa jibbe, dhagaa abbo, dhugaa isinitti himna, nama tokko yoo Rabbiin isa jibbe, addunyaa marattu isa jibba. Nama tokko Rabbii yoo isa jibbe, hawaasa Biltsiginnaa kana Rabbi jibbe. Waan Rabbiin jibbeef addunyaan marti isii jibbitee jirti. Jibbitee jirti, dhiisi. Ani mee kaafaa'oodha. Fudha akkasumatti kaafaa'oo. Kaafaa'oodha. Waan Abbichuun Jimma ta'eef jibbe. Okay. Kaafaa'oodha. Fudha akkasumatti fudha. Ebalullee waan Jawaarii Arsii ta'eef jaalate, fudha akkasumatti, share walii godha. Awwaa isin gaafadha. Ayirooppama dawlaa 28 Abbichuu maaltu jibbisiise xayyib? Kalli ana dhiisi mawdu'a. Ana mawdu'a dhiisi. Ana badhetti darbi. Ana maalii godhi? Ana wamaa adaraakum ana. Ayirooppaan maa isin jibbite xayyib? Dawlaan 28 tokkochi osoon aaradin barlaamaan Ayirooppaa isinirra sawwatee akka isin ummata irqiyyootaa taate maaliif isin jibbe? Su'aaluun axra'uhu maadaa tujiibuun antum. Ayirooppaan maal isinirraa jibbiti? Maal qabdanii isinirraa jibbiti? Rakkinni Ayirooppaan isin jibbituuf tiraaf gaaf dur dubbii isinin jennaan iyyaa baatan. Ayirooppaan dawlaan 28 maal godhu isin jibbiti isin? Biltsiginnaa. Su'aaluun axra gaaffii ani isin jaraan bilbilinaa kan. Ayirooppaan maa isin jibbiti? Xayyib ani nuti Biltsiginnaa nuti maaliidha kana isin haa jibbinu. Ayirooppaan dawlaa ila ka karkarroo ergu kunillee caqasi. Ayirooppaan dawlaan 28 maa isin jibbiti? Yoo isin sirrii irra jirtan, yoo isin badhaadhina irra jiraattan, yoo isin biyya guddisutti jirtan, maalumaaf Ayirooppaan isin jibbiti? Su'aaluun axrahuhu. Aalamni isin jibbe, Rabbi isin jibbe, jibbamtoota isin Biltsiginnaa. Maaliif anaa miti? Gariin ammoo maali jedhee na gaafataa ban. Dhagaa warra Arabii qara'ee beeku. Al-Ittihaadul Awurooppii. Bayaanun mushtarak waliigaltee dawlaa 28 ta Awurooppaa waan isin irratti baafte caqas. Dhagayi. Ani mee kafaawoodha, ani maaliidha, ani Arsiidha, ani ana dhiisa jannaba. Awurooppaan ummanni fiizaa in keessa jiru. Namni kiina ka gaaf dur jaayizatu moobeelli salaam isinii kenne maa isin jibbe isinuma kana maa jibbamtan isin? Xayyib dhiisaa, kun kafaa'uudha, kun maaliidha maal? Bayaanun mushtarik littihaadi al-Awurooppii walii galteen dubbate Awurooppaan dubbii kanarratti. Al-mumassal saami littihaadi al-Awurooppii wa naa'ibu ra'iisul ittihaadi al-Awurooppii waan jedhe caqasi Biltsiginna. Attadaabiiru al-mustahdafatu irqiyya wa qixaabu al-kharaahiyaat وتداعيات الفضائية التي تحدث في إثيوبيا مثيرة لخلق شديد، أن أنشطة الجماعات الإرقية هي حلقة مفرقة وقاتلة يجب إنقاذ إثيوبيا من حاجة أني بربو. وان إثيوبيا كيس جرتو كان سنة باسو قمنا ummata kana dhaabuu qabnaa, kuni rakkinni addunyaarra dhufaa jiraa jedhee isinitti ije balaa keessan argitanii. Ayirooppaan barlaamaa isirratti sawwattee isinirratti Bilxiginna khatiir akkam badaadha jette. أزمة إنسانية كبيرة وشيكة تلتزم التخفيض الفوري. Wanni Suuriyaa olitti dhufee mudatu heda jetti biyya tana. يجب على الجميع الأطراف أن تظهر ضبط النفس وتعديد دعوتها لتجنب التحريض على الكراهية والعنف. يجب التمسك بحقوق الإنسان وقانون الإنسان الدولي، بما في ذلك ضمان التنقل الأمن وحرية للمدنيين، وكذلك وصول العاملين في مجال الإنسانية في وقت المناسب ومستقل وبدون عواقب وغير شروط. أوروبا ما سنجبت، وما أدراكم أوروبا ما سنجبت. Ayirooppaan maa isin bayaan isin irratti baaftee Bilxiginna osoo isin nama gaarii dalagu taate, osoo nama istiraatiijii qabu taate, osoo nama thaqaafaa qabu taate, isin maa jibbite Ayirooppaan dawlaan 28? Itoophiyaa keessa seenaa ummanni dhumachuu heda, ummanni kun yoo baqate bakka seenu hin qabu, Itoophiyaa naga baasaa maa isin hin jette Ayirooppin kalee jaa'izatu moobeelli salaam isinii kennite? Limaadha Ayirooppaan isin jibbite xayyib Bilxiginna? Haqqish naa galuu dide ana, naa galuu dide ana. Lola seenaa hin qabne seentan. Lolli seenaa hin qabne kan isin seentan kun lola keessaa baatanii miti. Lola keessaa baatanii miti. Abadal abadin kajeelina. Tigreen wama adraakum Tigree. Kaleessa wayita isin qabsoo achi seentan maal jetti? Yoo xaa'iraan takka dhuftee nu bararte. 15 duraa miiraa kun dubbiin isaanii laal. Yoo xaa'iraan tokko dhufee bararee nu dhaye jetti. Makaana xaa'iraan Itoophiyaa qubatu istihdaafa goona jetti. Dhukkee irraa kaafna jette. Eda wamaa adraakum eda Bahardaariin. Argitee istiraatiijii lola isii saqaafaa lola isii mabda'a lola isii an awwala isinii himee bar. Eda Bahardaariin bakka laadaarri xaa'iroonni rukutan ka dibbin dubbii haqiiqaa ka dhoysaan ta'in jechuudha. Nu bakka biraatii fuuna ka amma isiin asirratti. Tayyib. Qabsoo seentanii miira guyyaa 2, 3, 4tti mooyanna, guyyaa 4tti mooyanna, 5 mooyatta. Laa, hin jiru wanni akkasii. Waggaa 100tti mooyatta, mooyatamtan malee. Li'annakum iraadaa lolaan qabdan, aayidoloojii lolaan qabdan, istiraatiijii waan ittiin loltan hin qabdan. Kana gaddisiisu ka waraanni Oromoo dhaqee dachiisan irratti dhumatu na gaddisiisa. Waan taarika isaanii hin qabne irratti poolisni Oromoo ka dhumatutu na gaddisiisa. Tigreen dhufaa jirti Oromoo. Jala sarar. Kubaraa askaraa, kubaraa askaraa jechuun muhallil askariidha. Nun qabnu barka akkasiisan. Amma Tigraay keessa warra muhalliltoota askarattu jira. Eenyu radaa kuffaa muhalliltoota askaraati. Istiraatiijii lolli ittiin deemu achaan gad duubitee deemti. Teenna hoo dhooyte rukutte, nam tokko tahaliila sii godhuun ta'u. Nam tokko tahaliila askaraa waan Oromoon keessatti taatu tahaliila sii godhu hin jiru. Jarri laal akka itti lola isiin ooftu argitanii, istiraatiijii qaanuuna lola addunyaatiin oofte akka itti ooftu. Badheen kun suutumaan laal, badheen kun yoo rukutame badhee kanaan istidaafa, badhee kanaan dhayaadha, badhee kana joguraafii kana geettee lolti laal. Teknikii lola isii argitee, nuti eessa jirra Oromoo wayita jennee wal gaafannu. Wayita hirribaa damma dhooytee jirti, seenaa walii waraabsaa, seenaa dhooytee jirti, amma dhagaye dhooytee jirti, hirribaa ka'ee jiru dhooytee kana tahaliila goota waan achi keessa jiru dhufaa jirti. Akkam qophooytee eegaa jirtaati amma. Amaarrillee dalagaa isaa argate. Maali jedhe? Nu rukutaa ture, nu rukutaa ture, akka malee nu baqachiisaa ture, ibidda jala bulle, ibidda sana haa dhandhaman. Tigreen illee baqataa jirti, nuti rukutaa turte, ibidda sana haa dhandhamtu Oromoo kana badii hin qabu. Homa ufii dalagani haamataa jira namoo haa haamatan. Xiqqoo nurraa hessina, li'annanaa daawaa masaakiina. Rabbiin kan sujuuda keessatti, ruku'a keessatti Rabbiin kadhan bira geette du'aayiin. Ammallee du'aayii teenya rabbal aalamiin achiin deebisin, achumatti dhukkeerra, dhukkee, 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 wamaa adaraakum, dhukkee achitti dhaba haa taatu. Xayyib, gaafii isin gaafadha. Warri siyaastanyoonni Oromoo, warri dandeettonni Oromoo, profeesarri Oromoo, doftorri Oromoo, mee Oromoo osoo Tigreen amma gara biyyaa dhufte akkamitti eegaa jirtan isin? Akkamitti eegaa jirtan? Mee akkatti eeydan nutti hima bar. Isin huma keessanuu nu galuu dide, waan keessanitti tarramee nutti hima. Isin asuma baatanii waa hallaluu malee, waa akkana akkana jechuu malee, waa tolchitanii waa walii qabdanii namaan eeguu hin dandeettan jechuudha. Dhagaa, amma isinii hima. Qeerroo Oromoo, qarree Oromoo, qeerroo Oromoo, qarree Oromoo, warri dubbii tiyya tana dhageettan share godhaa. Share godhaa. Nama kumaa fi nama diraamaa dalagu share walii godhaa. Warri Oromoon nagaa haa baatu jettu share godhi. Waan dabarfadhu qabaarraa akiriyoom. Share godhi. Nama biraan gahi. Namni akka dhaga'u barbaada. Qeerroo Oromoo Awurooppaa keessa jirtu. Qeerroo Oromoo Ameerikaa keessa jirtu. Qeerroo Oromoo Asiyaa keessa jirtu. Qeerroo Oromoo Afrikaa keessa jirtu. Warri Oromoo aslii ta'e, warri Oromoo dhukkubsatu. Warri yuutuubii guuttachuuf hin iyyine. Warri waan adda addaa foolii guuttachuuf hin iyyine. Oromoon asliin dhugaan qeerroo ta'e, dhugaan biyya bulchuu yaadu qofa barbaanna. Shamaree ta'e, dhiira ta'e. Fidaa ka haqqisullee as. Li'annahu kalli yaji indi haqqisa haqqisu. Share godhii biraan gahe. Qeerroo Jarman keessa jirtu. Qeerroo Ameerikaa keessa jirtu. London keessa jirtu. Kanaadaa keessa jirtu. South Afrikaa keessa jirtu. Biyyoota hunda Faransaay keessa jirtu. Austraaliyaa jirtu. Aasiyaa keessa jirtu. Fidaas. Limaadaa jedhaa na gaafadha. Maaliif waamta qeerroo kanaa jedhaa na gaafadha. Nuti warra hirribaati, hirribatti jira, hirribaa dammaquu qabnaaf isin waamna. Warra hirribaati, hirribatti jirra, dammaquuf isin waame isin. Ummatoota kana jechuudha. Ummanni siyaastanyoota dandeettii qaban, istiraatiijii qaban, ummata Oromoo hogganan yookiin siyaasaan gugurtatan, profeesara siyaasaa jedhaman gara ummanni Oromoo yaadu hin jiran. Isinii himaa, dhagaa. Dhagaa, isinii hima. Yoo dhugaan qabsoo akka addunyaan itti bilisoomte barbaaddan, qeerroo tana hunda biraan naa gaya. Li'anni ni barbaadan. Biraan naa gaya. Shamara Oromoo ta lugaa kiyya fahamtu biraan gaya. Share godhaa biraan gaya. Yookiin booda biraan gaya, biraan hin geettanii isinu. As deebi'am. Gadi deemaa deemtanii isin. Warra diraamaa kana feetanii, warra qabxii tokko isin hin kenne jala deemuu feetanii, dhibbarraa dhibbatti isin agarree jirra jechuudha, beektaa dalagaa teessan. Garuu ummanni qeerroo kun anarraan qabee. Warri social media irraa iyyu kun maaliif hogganaa uumachuu dadhabne? Nu bakka Jawaar buusuu dadhabne. Akka qabsoo addunyaatti, sooraa addunyaatti yoo hogganaa dhaban shacbi matti hogganaa bakka buufata bakka Jawaar. Limaadaa hogganaa tokko bakka buufachuu dhabne nu qeerroon aalama keessa jiru, ummata siyaasaa kana ka waggaa ima waan siyaasaa miidiyaa irra bahee nama walitti qabuu dadhabee ufumaa hajajjaa'u kana dhiifne?